Jina jala barto ida geise. يا Jina jala bar. بورخيا Oko bareedu siya. لبوخيا Oye lubu. إدودا كان سيادة بار ما يستكان رابط ديغوا كان سيادة بيتو أسونا سيادة بار أونيتيا سيادة Ani siya da barbareedu kasti. إجتي يسيف ديبوتي قرخيا واي خي دقو فدا Ne wallahi ji. والله يبسا بقى حاجنا I love you. نجب Isi amma jaarti tokko fan jana yalla ati bayi lagaan sitta tanuti. Bodangaan carraa se ol deebisu. Hayye. Isin jana ni biti wallahi tanna. Wallo la be ga dala sijana jenum fadwani anu masa kan be ku sijana jenai. Okay, sim barsiifadha rakkoon qabdu. Walii galle? Okay, itaati. Okay. Bareedduti. Oye kashti khaya. Lubbuyyee. Wano fi. Hin koflingaa? Hai. Ati immoo isaan jira ni beekta asirratti beekaa didda malee. Waa qabdu qabdati haqa himeti abbaa manallee taatu ni qabda. Inkabu wallahi inkabu lakki. Ado nabba mana qabadde mo. Jana jana. Okay. Warri keenya eessa sa? Gara mul'ataati warra gara mul'ataati warra dabbaal. Ayi dhiiroo dabbaal wayi durumaa irraa fuudhe. Dabbaal ni beektaa? Beeko lakki. Eessa dabbaal in beeka yaa miidiyaa kana gubbaa tokko baantaan keenya tokko. Gurraacha tokko. Ni beeka. Isaan aloo siin jee takka? Kaisaa waliin beeynuun biran seenuun. Ganaa wani seentaa mana isaa? Yoon ol nage kaanii dubbisoo ilmoo biyyaati. Onna nyaate abbaa yaa rabbi yaa rakka uumaanta. Hin seenuu jedhi akkami jaarti namaati barate. Hai. Ayeen seenu. Harkaan lafa qabi haa dukkan seenne kai. Asa dhaqee manaan dhaqaa qoy. Ta'ii mana dhaqiitii harkaan lafa qabi hin seenuu jedhi haa. Asumatti kakadhu namaa jira. Oromoo jira moo wanni jiru maali? Somaalee jira Somaalee. Okay, wayi beeyti Somaalee kakute. Hin beektu. Khalaas harkaan lafa qabi hin seenuu jedhi haa kai. Asumarratti bakkuma tanatti hin jaa qoy akkana Bakkuma tana gallaalee. jiyee. Jawwaala raachisi qijii bakkuma tana jawwaala raachisi qijii. Okay. Okay, qabi bakkuma sanitti harkaan lafa. Qabi gaacaljii. Ayyee okkono. Mana dabbaaljii. Mana dabbaaliin beeku barannu duraanuu beeku. Ati jee haquudha jee ati waada walii galuu deemna. Harkaan lafa qabi. Mana dabbaaliin seenuu. Hin seenuu miti waan hin jiisin jee jetta. Hin seenuu dhiisi. Harkaan lafa qabi. Ayyee akkam. Akkana harkaan lafa qabiitu mataa ati usii. Harkaan lafa qabadhu harka lafchiisuu. Eeywa. Ani intala dabbaalji. Anta dabbaali. Ammoo mana dabbaal mootiidhaa hin dhaqu. Mana dabbaal mootiin dhaqu. Yoon dhaqee inni na harkiseellee hin seenu. Hin seenu. Yoon achi seene ni kaan kiyyaa fi keenii bu'aji. Yoo natti seenu ni kaan kiyyaa feeni bu'a bas. Hin seenu bakka mana jaalisaa malee tokko seenu. Alaat walii galle hoottu bareedduuti. Walii galle. Shamarran warra mootii ilaalgisee si jaalatte laa. Waadaa si seenuuf jinni irraan dalaydu si jaalannaan. Shamarran warri mootii wanni mootiidha jaaniif tanaaf ilaa. Dabbaal amma shamarran warra dabbaal. Kun akkana beekaa shamarran warra dabbaal. Dhalaan gaara mul'ata. Wanni ganda kaaniif kaan irra neerumneef tokkicha qabatte jala duuti. Tokkicha qabamte wajjin numa duuti kakattee fi waadaa galtee fi bareedaa kiyya bareeduuti jettee wajjin jiraatti. Kabiraa gamana janaajjana hin beektu. Gama siif gasu janaajjana hin beektu. I love you bareedaa kiyya jettee wajjin jiraatti. Kanaaf jaaladhamti uummanni. Dhugaa beeku uummanni soban beeku. Fakkeessuus hin beekan.
Ama warra jala hin kakatin, hin kakatin, hin kakachiisin, hin kakatin jedhan mazala. Intalli Mee tana warri dhugaati waan taateef. mee warri dabbal taatan mee ni jirra ja'a jala. Dabbal gaaraa. Ha? Ni jirra ja'an jiinka warra gaaraa warra dabbaliin. Ijoollee warra dabbaal mee ni jirra jaame warri dabbaal. Mee ijoollee warra gara mul'ata warri dabbaal. Jirra jaame. Waa dhibba lama fi Mee ijoollee warra dabbaal ni jirra jaame ijoolleen gara mul'ata. Kunoo ni jirra jaan. Jirra jaan kunoo la. Gartee guutuu warra dabbaale. Foloo godha akkasumatti warri dabbaal guutuu foloo godha. Oke, alhamdulillah egaa baga rabbiin soddaa warra dabbaal nu godhe namni tokko jaarraa qawwee tokkollee gaara mul'ataati yoo inni dhaqe si haloo siin jee jalaan dubbatin sabboonaa tokkos jalaan dubbatin caalaa oroo tokkos jalaan dubbatin caalaa nuuree kajaamu tokkos jalaan dubbatin hundi isaanii gaara mul'ataati ijoolleen kol koroo rabbi isaan haa fixu dhageesse hin seentu mana isaanii hin seenu lakke. mana kee malee mana nama tokko seenuu natti haraamiji. Mana kee malee mana takka seenuu natti haraam. Bas hin seenu. Galgala jawwaala kee isaan bula galgala jawwaala kee isaan bulaa guyyaa jawwaala kee isaan oola ji. Akkasittiin oolee hin bu'u karaa takka hin deemu. Walii galee. Bas. Madungaddu mazzi ayye. Madungaddu mazzi. Asti ayyee. Laalga tolchina nu god. Bareedina keetitti naafanii gartee jiru. Naanillee waan bareedu fungeetan amaalirraa irraa naafan. Hin beeku wallaahi hanguma naafate wal nu ganna kanaaf waan biraatiif miti asii malee siin nu gadda. Asii wal nu ganna. No. Gamana ji gamana. Wayyaa rabbii kiyya ati naman buuftu mana kiyya keessa. Lubbuu qashtii. Ayya lubbuu kaya qashtii. Jaalala keessa halkan irra fuubara. Ani ijoon rafee barkaasen na teessisaa bar jaalalatee keessa ibsaayyee. Mee wallaahi mee firraa fuudhi shaarbii kana rifeensa keetti ilaala. Haganama miti haa fuudhi haa hundaa'u firraachi. Haraamii miti isa halaali. Anaafisitti halaali kaa nama biratti halaali malee haraami malee. Isa akkanuma ta'a. Somaalee san biraa gabbee kaa ala gabbee kaa ala wal jira jenna. Dukkana haalli. As ji'a wal dhunganna akkanumatti. Anong godhatillee. Aboo akkana dhungootan akka kanan na hambisu kun ati wallaahi billaahi jaarsaa waliin arkiniin jaamoo siin abaaramoonni teessa. Siin abaaramoonni teessa akkana namni darbu kun. Akka uummata jaalala oofna duuba akkatti. Biifnaa bilbilootuma isaan asirra jiraniitiin miseenjaraan sana godhee agarsiisa. Ayyee. Nuti danii gartee asirratti amma nu dhiisu. Qofilaan mataan na dhugumee. Ilmoo dhaltee ati. Hin dalleeramee deeme malee. Kana dhumee viidiyoo. Ayi naafani. Hin beekani. Ati amma ilmoo hin qabdu. Heerumeen deemeen jaan dallee. Hagam takka waliin jiraatte haa heerumte sana. Amata. Durummaa siraa fuudheetu. Fudhate haa. Akkami fudhate? Kanuma fudhata haa akkuma dhiirti fudhata. Dhiiraa miti inni. Akkamitti fakkeenyaaf dhiirti kamii fudhatti? Durummaa maalti mee kana fudhanne durummaa beeku? Anis irraanfadde ammaan tana. Ati maatti kannite?
Wayaalan narraa furate na baasee narraa furate bar na fuudhee. Nabbaaseeti. Haa horii na baasee kan nuun qabure. Amma ati umrii meeqa hoggaan kee umrii meeqati? 18 amma. 18 jirta amma? Mm. Ni kakattaa? Wallahi. Meeqaan si fakkaata? Meeqatti heerumte? Umrii meeqatti heerumte? 15. 15tti heerumte. Meeqa hojjeteesse? Hoggaa tokko hojjeteesse. Somaalee hoo biyya Somaalee sanoo meeqa jirti? Amata takkaa fi wayiinti. Amata lama Kudha gyaa shanitti jira. heerumte. Lama. Okay, 15tti heerumte. Hagam takka hojii Digdami jiraata? shanii. 27. Uummanni urbii na guddisaa jira. Fakka uummanni. Uummanni 27 28 jira jedhanii ani ammoo umrii teeta dhugaatiin sii marageeffadhu. Ani umrii teeta dhugaatiin sii marageeffadhu. Umriin teeta dhugaa waggaa 23 geessee mati. Takka 22 kanu. Deemu warra kee gaafadhu. Ayyaniin gaafadhaa. Inni dulloome. Dulloome. Jaalibsaa qomtaas qabu. Inni dagatte malee hogga dubrummaa siraa furu sama. Nama 25 geessee jaan kun okalas. Dagaan geejjibiin galatoomaa bagaan. Ijjatana keessa hoggaan si laalee 30 fakkaata lubbu. Hoggaan ijjatana keessa akka gajjee si laale laa ijjatana keessa gajjee gisee akka si laale 30 fakkaata. Alhamdulillah. Rabbiin na godhe lubbu. Alhamdulillah. Ammoo Galata rabbiiti. ammoo ati umriin teeta dhugaa 18 sanii akkasuma naa ta'a. 18 sanii ati ilaal amata dhufuus 18 irra naa ta'a. Amata kaanis 18 irra naa ta'a. Amata itti aanuus 18 irra naa ta'a. Amata kaan 19 seentaa hoggaa ilmoo 5 jaadhalte 20. 21 ni duuta kalaatati. Haa? Eegaa guddachuu umrii guddisuun feetu miree atummaan guddadhu dulloome malee umrii kee guddatuun feetu miree. Waanaa 30 jira. Safaraa maal ta'e? 30 naan jechaa jiranii fi jala kana. 30 Soddoma jaanii afaanuun tee dhufte. naan jechaa. Masaanuun tee dhufte. Lubbu. Hogga masaanuun tee maa viidiyoo qabattati. Ati ammaan tana isii fuudhi isii xiqqoodhaa ammaan tana mee isii urmii gaafadhu uummata kee kan. Okay. Isii urmii Ati umriin tee meeqa sabboontu? 19. 19. Uummata isiin umrii isii meeqa? Barreessaa warri komantii. Warri komantii waraama wallahi billaa umriin tii 19. Garuu 19 fide amma 20 fin deema. Idama. 28, 25, 30. Warri komantii kun umra waliin galani. Allah. Soddom takka 23 barreessisi. Shantam si jechaa jiranii. Bobol fi fuulin galanii bar wallahi. Khalas, komantii dhaaba. Stop, komantii dhaaba. Dhiisaa. Namni barreessaa isinii hin jiru. Urmii teenya warra duudhalee beekaa. Haa barreessini Komantii wallahi dhaaba. umriin tii Komantii dhaaba. Namaan an fuudhu murteessa amma. Namaan an fuudhu murteessa. Sabboontuun fuudha moo xannaan fuudha? Lamaan tana keessaa filadha. Isaan lamaan keessaa naa murteessaa naa filadha amma. Isaan lamaan keessaa naa filadha. Filadha naa isaan lamaan keessaa taniin fuudhu. Lakkoofsa sadiisadha barreessu. Xannaa. Okay, barreessaa namaan an fuudhu amma isaan lamaan keessaa. Eenyu fuudhu jettan isin? Sabboontuu, anaan, xannaa, sabboontuu, xannaa. Wanti irra guddaan xannaa fuudhetti. Xannaa jedhanii. Okay, lachuutu niin fuudha.
lachuutu hundiisu. Intala sallaa viidiyoo banadhu. Intala sallaa tanaa hojii sadi guutuu. Sadi guutuu isii wajjin. Haadha manaa ta dura. Tanna. Sadaffaa guutuu isii Ati wajjin. roorroo na guddiftee jirta. Sa maal barbisi godhe qoy? Afur fuudhii. Afurii? Ayyamaan isaan gaafadhaa jechuudha. Sadiin fuudhamu afuriin fuudhamma. Uummanni koomantiidhaan dhiisee kudha takka jaa kun kudha takka fuudhe. Anuma bichaa fuudhe. Bareeddoo sallaa. Wayyee assalamu alaikum. Urjii sallaa. Wayyee assalamu alaikum. Sagaleen kee jiru? Urjii sallaa. Wayyee. Awwaataa jira bal. Waalaikum salaam. Lubbuu hangam takka na jaalatta too. Ani si jaaladha. Si jamadhamma booda Harargee ta'uu barbaada jechuudha. Ni jira. Waalaikum salaam. Hangam takka na jaalatta mee ta'u. Farsantii 100 keessaa 100 si jaaladha. Anis bara hangam takka na jaalattan jechuun jira. Kanaafuu ani farsantii 100 keessaa 100 si jaaladha. Hararguma ta'uu barbaaddaati. Wallaan Harargee ta'uu barbaada. Okay, ati duraanuu Harargeedha. Arsiin Hararguma. Gaa. Meechi deemte ko? Nan fudhattanii Meechi deem inshaallah. Taatee baramma. Eessi jirtati? An Dubaay jira. Anu maa si fuudha? Harargee maa si fuuti miti naa si fuudha? Garam deemi jettaree amma. Dubaay jirta? Dubaay jira yaa.